I Abdallah ilma Abbaas irraa odeeffame jibbanna Rabbi irraa haa fageessu. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن جارية انتلون تكا دبر غرتي قتاتي صلى الله عليه وسلم إرقى ربي تيني رمتي فذكر أني دبتي أن أباها أبان سيدا زوجا إسي خني ججودا وهي عليه كارية جبتو تاتيني صلى الله عليه وسلم إرقى ربي سيني مرد جيسي حديث أحمد باسي أبو داود اللين باسي جديني ابن ماجه نسي حديثني اللي فمن مرسل تودان جيتون دا. حديث عبد الله ilma Abbas رضي الله تعالى عنه جبنا رب الراها فقيس ربي دلقا إني دلق الراها جالتو أكنجي انتلتي دبراتك intalti dubraa takka bikiraan takka nabi dhuftee nabii himatte abbaan isii kanne jechuu haala isiin jibbituu taateeni ergaan rabbii ni maraxachiise duuba kam ta'uu feeta ani gurbaa kana wajji jiraachuun fedha haaya deemi gaa baqqaa bira dhiiroo deemuma saniin dhume dhiiroo deemuma saniin dhume hadiisin hiikkaan hadiisa kaaniin walaa yaqa'u xalaaqu hiikkaan hin argamu yonni hiike malee hin jenne ergaan rabbii mirga kanneen malee ni kaan dhume jechuudha miti akkana qabadhu maali malee jenne riwaayatun bilma'anaan guutte san kitaaba keessa riwaayatun bilma'anaa ta'e jaansan tanuma akkanaati beek amma fakkeenyaa namni sarii alqalamii yoo amaariffaadhaan ingiliishiin laatiiniin dafee jecha kana dhahe arabiidhaan an lafzii tanan dubbanne amma lafzii tamiin hin dubbatin ergaan rabbii ni maraxachiisee amma akkamiin je mirga kanneefiin je mirga maali mirga dhayxee na hiiki jechuuni mirga nikaan hin hidhamu nikaan ni hidhama nikaan ni hidhama warri hin hidhamu je'us ni jira warri hin hidhamu je'us jira takka kana lammeeysa ni maraxachiisee jechuun isaas yaameeti ergaan rabbii intalti sin feetu gallakkis yoo inni dide ergaa rabbiitii bakka qaadii jira nikaarraa hiikuu dandeya bikiran bikiran jechuun tun shaazzi akkana gartee dhugaadha maal jeega shaazziidha tun wal mahfuuzu anna imra'atan sayyiban hangas itti katabe anna jaariyatan bikiran jechuun tun shaazzun wal mahfuuzu anna imra'atan sayyiban intalti harmallaan takka jechu intalti harmallaan takka وعند مسلم من حديث أبي هريرة قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم رواية مسلم سني قرتيتم حديث سين دورة دبر خينيو إيه؟ إيه؟ Lakki, riwaayaa Muslim ta jennu tana waa'ee shiqaarraa irra fide malee ka kanaatii miti. Kun hanganumaanii gartee dhumate. الحديث دل الحديث على ما دلت عليه الأحاديث المتقدمة من أن البكر البالغة، dhalaan ballaqte tan dubraa، لا يجوز إجبارها، isii dirquun hin ta'u، على النكاح لا من أبيها ولا من غيره من الأولياء، بل لا بد من استئذانها وأخذ رأيها وموافقتها، فإن وافقت فذاك وإلا فلم تكره. وقد تقدم قول النبي: لا تنكح البكر حتى تستأذن، وقول: البكر يستأذن أبوها، قيدها بالبكارة. أنا دين قد وأنا ما ميقاني زي دبر زي زخن harmallaan ifiif if qabdii taakka tan dubraa ta bakka geeysee raashidaa taatees ifiif if qabdii, itti mari'atamtii, hayyama isiitiin malee nikaan hin godhamuu. Lama sadeeysaan gayrii raashidaa ta dubraa ta namni kun naaf tolaa fi naaf hin toluu gargar hin beeyne, gargar kan beekamne, abbaan isii isii dirquu dandayaa. Meeq? Sadi. Afreeysaan intala yataamaa ta bakka heerumaa geeyse itti mari'ataa, dirquu hin dandayuu. Takkaa'oo intala yataamaa xiqqoo ta taate ta bakka ballaqiinsaa bakka laallatuun geyin kannuu ni dandayaa. Shan ta'e kanatti aboo shan ga'uu dhaba. Tanuma yataamaa tanaan bakka lama baase akka dheengaddaa irra. Kunoo amma harkaa qabnu kunoo harmallaan takka jechu, harmallaan takka ergaa Rabbii gaafatte, abbaan kiyya osoon hin fedhin na kanne jettee. Bakka birootti zawwajanii si dubbadhee ture asiin dura, aabboon na kanne akka gartee miskiinummaa anaan firraa cufuuf jecha, rakkoo ifirraa gartee deemsisuuf jecha anaan أجيب عنه بأنه رواه أيوب بن سويد. قال المصنف: الطعن في الحديث لا معنى له، لأن له طرق أن يقوي بعضها بعضا. وقد تقدم حديث أبي هريرة المتفق عليه: ولا تنكح البكر حتى تستأذن. وهذا الحديث أفاد ما أفاد، فدل على تحريم إجبار الأب، namni gartee dirquu dhalaa ofii dirquu dhorkuu irra jira، على النكاح وغيره من الأولياء، أوليوت الرا بالأولى، وإلى عدم جواز إجبار الأب ذهبت الحنفية والعدوية، لما ذكر في حديث مسلم: والبكر يستأذنها أبوها والبكر يستأمرها. حميد الرسيانجي: والبكر يستأمرها أبوها. وإن قال البيهقي ناجول لا زيادة الأب في الحديث غير محفوظة، الثيب أحق بنفسها كما تقدم، فإنه دل على أن البكر بخلافها وأن الولي أحق بها، ويرد بأنه مفهوم لا يقاوم المنطوق. قام أبو ما قام منطوق أجي درجان حديث مال تسيئة حديثني. وروي مرسلا أخرجه أبو داود، ورجح إرسال أبو داود في سننه وأبو آدم كما في العلل لابني، وقال أو وسل إنه خطأ، إنما هو كما رواه الثقات عن أيوب عن عكرمة عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل. ديم يا أه؟ كم نقان انجرو a'aaga eega godhame niqaan ni jira. Maraxachiisuu keessa jecha lamaa jiraan jeemire, takka akkanuma deemi, takka niqaan gartee faasidan ta'u jalarraa nama birooti hiikee. Nama biroo heerumtu jechuun hin ta'u jechuudha akkas jechuun. Ni hiika jechuu Dabri gaamee maal jaa? Waan ila san irraa odeeffame an Samurata an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qaala ayyumaa imraatin cufti dubartootaatiitu keeysii qandee waliyyiin lamaa isaan lamaan irraa karraa duraatii fi hadiis Ahmad Ibbaazol Arbaatu waassanoo Tirmidiyyo Tirmidiin hasani jedheeni. Ayya Hasanii ilma Samuraa irraa Hasan irraa odeeffame an Samura. Ergaan Rabbii qaala ni je'e. Ay akkasiimi. Ayyumaa imra'atin cufti dubartii dhaluma taate haa taatu akkuma dheengaddaa san irratti ooftaga ayyumaa jechuu san. Eessa dabarsine isa? Eh? Eh? Maal jedha? Ayyumaa biraati? Eh? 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 Ayyumaa imra'atin kunis akkas. Cufti dubartootaa Beeytu wallaaltuu gamaa gamasii ta aangoo qabdu tan qabne beeytu wallaaltuu yogguu jenne wali qabata. Ka isii kanne zawjuha waliyyaan fayya lilawwali minhuma isaan lamaaniif ka irraa duraati karraa duraa. Karraa duraa jechuun immaa hukmiin tun akkanumatti teessi. Ayyumaa imraatin zawwajaa waliyyaan ati obboleessa hangafaati ati obboleessa xiqqaa. Nama tokko intala tana naa kanni siin jee aaya sii kannee jetteen tokkos obboleessa guddaan jee aaya sii kannee jeen. Intala nikaan si godhe jee gaafannaan haaya godhe kaa jetteen. Obboleessa kaanis nikaan si godha akkami jennaan kan jarri lachuutiitu wallee dheengaddan goone arra godhan seetee seeqa seetee eena godhaa jetteen. Namni nikaa godhe nam meeqa? Nama lama. Ta godhamte hoo? Gaafa kanni taate akkam godhame jennaan ayyumaa imraatin zawwajaa waliyyaan. Isaan san lachuurra fidan gaafa gartee isiin isaan san lachuu irra fidan. Kanaaf nikaa si goone kanaaf nikaa. Duuba karraa booda godhee nikaan godhamaa lakki. Ayyumaa imra'atin nakahat eega jee nakaa waliyyaan eega jee hi. Kunis gaafatee kunis yogguuniifi gaafate kan kaan irraa durarra bu'eef taate. Kan kaan dura irra dura bu'e. Fahiya lilawwali minhumaa rawaahu Ahmad wal arbaatu. Kana gaa ka waa qabu. Ka duraa san jibbitee ka boodaa kun maallaqa qabaame. Na hiikii jettiin saniin. Sadee xalaaqa sadeenin si hiike jaan. Kunis xalaaqa sadeenitti si fuudhe jaan. Kunis xalaaqa sadeenin si fuudhe. Galteeti. Eebaskini goota. Mata lultee ka? Eh? Atiis asii intala tee obboleeytiidha na bira fiddee as jirti nikaa nama tokko goote adaree gabbuuftee firaasa si qabaachuun gaariidha jettee yoo abaar jabaatellee bakkaan itti mataa qabadhu jettee biyya teeysan bakka irraa dhuftees obboleessi kan kee namni nuu kannaa intala yannaan nikaa godhe. Nam meeqa? Eenyu haa fuudhuu jenna? Eh? Jaarsa irraa duraati. Yoo isiin kanan feene kanaan fedhe jette hoo nikaa dura godhamerra nikaan hin dhufu kanaaniiki jenneeni hiikee yoonii fi wajji ciisee jiraatuu baate Sadeenis hiiki ammuma jee irraa fixeeti asuma shariikaa wajji dhufanii as jiran. An nagaa kiyya sadeenis hiike. Ayooti maalii as kannadhu jettaan roobaa kaani. Inna alhamdulillaahi nahmaduhu asuma taa'ee kabiirri. Maaliif iddaan lakkaawwattu? Maaliif? Waan jaarsa wajjin hin galiniif. Takka takkitti takka takkanaallee cimsiifattanii takkitti akka xiyyitii hogguunii fi dhageessan firraa dubbachuu gaari. Ee akka kanaati fakkeenyaaf sii hime. Idduma takkatti inna lamdalillah je'anii khutbaa san qaqqara'anii si heerumsiise je'ani harfiin takka wal hin dhabin. Mee beeka, mee beeka, mee beeka. Atis jechu jirta, anis jechutti hin jiraan. Mirga ka mirgi kiyyaas naa eegamuu qaba. Mee beeka, fida kaa'u wal bira. Mee beekaa jechuun kaaboo nama akkasinni kaa godhan daqiiqaa meeqa keessatti gizeen san sookandii meeqa jettee akkasi beeyta ka. Fakkeenyaaf hundi isaanii aslii booda ta'uu malee daqiiqaan laale. Eh? Sa'aatii daqiiqaa namni laale, sa'aatii daqiiqaan laale, aslii booda immoo lamman isaa. Silkii tamtu gizee san isini bilbilamu jira jettanii silkii ilaaltan. Akka amma tiyya bilbilamu jirtu tan akka. Si za'aan san za'a meeqa silkiin akkanaa gizee san bilbilamte sa'aa 10 mataarra dawwalan. Wati hoo gizee tamni kaa goote. Silkii takkaa isarrattis dawwalan. Aya an sa'aa 9 fi daqiiqaa 50ttiin godhu jire jedhe. Kaan sa'a 10 mataadha. Kamirraa dur? Qiyaamaa mi beeku inni irraa haasa'uu jirru kun garrii yogguu afuufamtu idduma takka keessaa baate ruuhin ilma namaati akkas hin jiru. Mee beekaa jechuun yoon karaa qaxxaamura deemee. Hayya darajaan hadiisaa maal ta'ee? Wa ayyu rajulin baa'a bee'an min rajulayni fahuwa lilawwali minhumaa. Namni gurguraa tokko gurgure gurguriidhaan kanuma gartee abbaa irraa duraatiifi. Alhadiisu daliilun alaa anna almar'ata izaa zawwaja waliyyaani bi'an zawwaja adu awliyaa'ihaa lirajulin wa zawjuhaa waliyyun aakhara min awliyaa'ihaa lirajulin aakhar. Bi'an zawwaja ahdu awliyaa'ihaa lirajulin وزوجها ولي آخر من أوليائها لرجل آخر فإنها تكون زوجة للرجل الأول لاستيفاء الشروط ويكون نكاح الثاني باطلا. إيه نما لما بجيمين نما Nikaa godhe uma jee malee nama lamaa tokko hin jenne. Ayyumaa abdin tazawwaja lakki lakki. Ayyumaa jenne maal jenne? Imra'atin zawwajaa waliyyaani fayyali lawwali minumaa namni nama lama. Yoo intaluma tana nama tokkoof namni lama nikaa godhe hoo? Intalli takka Nikaan godhame lama. Maal jennaan? Eh? Akkuma kaareefu jenne nikaan kanumarraa duraatii ka boodaatoo gad fageesse keessa taasiil waasilin gad fageesse takka uumaa argamte ka booda uumaa keessa hin jiru adeero maaliif mataan si dhukkubse feeli lawwali minumaa. Nama tokko namni lama godhuusi, nama tokko namni lama nikaa godhuus kanuma irraa duraati. Salaanni waajibaa tokko yogguu dura salaattee jammaaniin deebiseette ka duraa kami jaha waajibni? Kanuma duraa akka boodaa too? Nikaa keessatti akkasinilleen hin jiru jechu. Nikaa keessatti darajaan hadiisa kanaa maal ta'a jennaan hadiisichi seejaaniini. والحديث معمول على أن الوليين في درجة واحدة كأخوين كوبلو ولمات مثلا وعقد في وقتين مختلفين. أما إذا عقد في وقت واحد أو جاء أو جيل الأول منهما بطل من معا. قال الشيخ عبد العزيز بن باز وما ما قيل في سماء لسن من سمرة فالحديث جيد من حيث المعنى ومطابق للأصول والقواعد الشرعية. Darajaan hadiisaa sahii jaaniini an Jaabirin radiyallahu ta'ala anhu qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergaan guutaa ni jedhe cufti gabraatiitu qabuudha jechuudha bigayri izni hayyama maaliyaanaa isaatiin maletti takka warra isaatiin maletti inni gartee kana ayruun zinaa dalaga ja'ama. Rawaahu Ahmadii baase, Abuu Daawudilleen baase, Tirmidhiilleen baase, Osaa Ibn Hibbaan hadiisa isaa Ibn Hibbaanis jechu. An Jaabirin qaala Jaabir irraa odeeffamee je'e ayyumaa abdin tazawwaja bighayri izni mawaalii cufti gabra fuudhee hayyama sayyidaatiin maletti saggaggaalumma dalage ja'an. Ayyumaa abdin tazawwaja bighayri izni mawaalii. وقد حسنه الترمذي إيه استدل العلماء بهذا الحديث على أنه ليس للعبد أن يتزوج بغير إذن مواليه جمع موال وهو مالك فإن فعل فالنكاح باطل وذلك للحكم عليه بأنه عاهر والعاهر الزاني والزنا باطل وإنما بطل نكاح العبد بغير إذن مواليه إيه Cufti ayyumaa abdin tazawwaja bighayri idni mawaalih. Looniimi? Loon kun magaalaa dheqee akka fedhe ni ta'a? Hin ta'u. Sanii miti amma intalaan butuun tunoo osoo abbaan quban qabne harka mataarra kaayyachiisa akkanatti. Intala namaatii ol deebisuun hin ta'u. Deemeen. Nafaqaa waan fuusisuun hin qabu. Ka jaarsa guddaa subhaana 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 ka jiru jira. Mee booda jechuma tana nama gurguratu yaama. Nama narraa bitatu yaama. Ja dachiifa ilmaan garii gurguran. Ani eenyuun ajaa'ib dhalaa dachii nama gurgursiiftee daabaa fi meeshaa waan adda addaa naa godhaa jettu tan. Taniin ajaa'ibeen quufne tanuma. Biyya takka maqaan dhawu isiin Hararguma tana keessa naannoo teenya tan mataa gubbaan qoraani gurri daabu. Mataan gubbaan qoraani gurri daabu. Akkana jechuun maal? Dachii gurgurchiifteeti daabaan bitatte. Jireenyi itti jabaannaani dachiin hin jirtu, qoraan dhawattee magaalatti hin kaate. Qoraan sunii fi daabni gurra irraa waliin yaa'ee? Morma gurraa daaba waliin yaa'ee? Hin yaa'e. Ati dhaluma takka yoo achii fuutee waan akkanaa siin jette ilma ishee Usmaanii jii gurra kanaan hin caqasin. Nabin dhaltu karaa seenuma jii. Akkanuma guddadhu. Maal jette boo? Ani ilma ishee Usmaanuma jettaa yoo isiin batbati jette ani ilma ishee Usmaanuma jettaa. Hin sobe. Ee. Yee. An abboon kiyya hayyuu beek waan naa dhaamee jiru jira. Ilma kiyya je qarshii takka yoo qarshii lama qabaatte takka jaartii kanni takka kiisha keessa gakkaayyachuun dhabin je. Lama yoo qabaatte hoo tun teeti tun tiyya. Lachuu waliin nuu qabi gaafa jette ficaa allaatti fe'anii. Akkana too namaan galtu? Maal jette hoo? Bar waa kitaaba qofaa isin karaa ibsatu. Yee. Yoo qabaate maal? Abdii immoo. Aboo aabboo nafuu sisii jettaan qabaattuus. Abboo kiyya wanni miilaan irra deemtuuf hin jiru. Aabboo niin qabaa warra ibaluu naa dhaqii na fuusisaayii jettaan. Ayyumaa abdinii fi kun waa walittillee yaa'u ammoo abbaa fiitii fi ummaa fi aarsuun ni ta'a. Yaa maashara shabaab man istaxaa minkumul ba'a jeemire aabboo fuudhaan fedhaa waan na fuusiftanii inni qabdanii amata baranaan dandeenye. Haaya taatee ji'i deem. Yoon ifiniin xaasa jette. Xaasuun maal? Yoo naan taatu dubbiin tun jette maallaqa itti kannadhu. Kunoo maallaqa hanganaan qaba waan akkanaatiin tana naa bitaa tana naa bitaa na fuusisa ani amata baranaa achee wan beeniin du'aa yoon isii dhabee jiru. Haayya. Hawa takka hin qabne gabbaanii intala namaa fidanii waan nyaata yogguu dhaban sirriire sirrii miti. Dabri mee darajaan hadiisaa maal ta'a? Istadalla al-ulama bi hadha al-hadith ala annahu laysa lil-abdi at-tazawwuj bi ghayri izni mawaalih. Inuman ta'u jee eeyyama isaatiin malee. Fuudhoo haa garafamuu jee heddiidha. Eega fa'uu ahayruun jaame ahayra irra maaltu jira? Marraa 50 dhawamuu jee. Hin ajjeefamu immoo inni. Fuudheellee yoo niifi gartee jiraate. Jee. Eh? Nama dura fuudhee saddu gaafii akka nama dura fuudhee booda gabratee. Mee boo akkami jedhe? Amaaruma qalaatan baa kana jeeqa. Kana boojinee jechuudha. Kun walumaanuu gabra ka. Eeka hin ajjeefamu malee ka. Hukmii gabraarra jiraa mire numa dhawamu malee hin ajjeefamu. Darajaan hadiisaa gartee sayya. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال ان النبي صلى الله عليه وسلم قال نجدي لا يجمع ولدين قبم يجود بين المرأة جدون انتلوتي في جدون دادا سيتي ولا بين المرأة جدون انتلاتي في وخالتها جدون دادا سيتي أبو سيدا ججودة Muttafaqun alayhi hadiisa Bukhaarii namtu odeesse. Eh? Kam? Eh? Oh? Warra jiruu sanka sayyida yogguunii fi jenne tokkoo mire Haaskaa warraa kana keessa obboleessa guddaa jira, xiqqaa jira, ka itti aanuu jira, abbaa jira, jaartii jiraa mire. Isaan kana keessaayi boo gabricha keenya kottu intala takkaan si fuusisa obboleessi guddaan jee fuusisa. Osoonii fi abbaa isaanii hin gaafatin mucaan kun. Aboo eenyuun si fuusisa? Roobaadha kaa jeen. Roobuma kiyya moo? Ee kaa gaafadhu kunoo sayyida kiyya gaafadhu. Aboo maaliif fuusifte? Abbo haa nu dhalchiisuu jeetiin fuudha kaa. Haa taate eegee isin jettanii. Maal jennaan kana? Eh? Akkas jechuudha kaa deero. Aaliin ammallee addaa isin baane. Ee hayya laa yujma'u walitti hin qabamu beynal mara'ati wa khaalatiha. Wa ammatihaa intala takka fuutee adaadaa isii irra fiduun hin ta'u. Haadha ladiis khaasun beyna umuumi qawlihi jalla wa alaa wa uhilla lakum maa waraa'a zaalik. Haadha ladiisu mukhassisun jechuu. Haadha ladiisu mukhassisun Li'umuumi qawlihi ta'aalaa wa uhilla lakum maa waraa'a dhaalikum. Kana duuba wanni jiru isinii halaali je'e. Aayaanni Qur'aanaa adaadaa fi intala wali qabuu hin dubbanne. Sanirra gartee geeysine. Hayya da'waa tiyya keessatti toora nama 15, 17, 21 moo 2 keessa hangana ni gahe yogguu wali qabnee oofu. Namni fuudhuun haraamii hin taanee jechu. Namni fuudhuu hin taanee. Walaa be akkami laa yujma'u bayna almar'ati wa ammatiha. Intala if jalaa qabda. Adaadaa isiirra fiduu adaadaa tiyya ta jettuun ow adaadaa si jala jedhe adaadaa si jala jedhe eenyu itti fiduu ta adaadaa jettuun ta jaartiin tante adaadaa jettuun irra fiduu. Gaaf tokko ta jaartiin tee adaadaa isiidhaan jettu. Gaaf tokko jaartiin tantee adaadaadha. Gaaf tokko jaartiin tantee haboodha. Warra haboo je'uun irra fiduu jechu. Gaaf tokko jaartiin tantee jaartiidha. Maal irra fidu? Haboo tiyya ta jettuun. Gaaf tokko haboon dhufuu dhoorkame. Gaaf tokko intalti habotti dhufuu dhoorkame jechuudha. Wafii riwaayati Leebii Daawud. Laa yujma'u bayna al-kubraa was-sughraa wala sughraa ala al-kubraa. Laa yujma'u bayna al-kubraa was-sughraa wala sughraa ala al-kubraa. Nafsu hadha al-hadiith. Wariwaayatu Abii Daawuuda nafsu haadhal hadiis. Xiqqoo fi guddoo xiqqoo guddoo irra fiduun hin ta'u. Guddoo xiqqoo irra geessuun hin ta'u. Xiqqoo guddoo irra fiduun hin ta'u jetti riwaan Abii Daawuud. Akkas jechuun amma Haboon tante ummaan tante obboleeytiidha gartee qabdi. Atii kun guddaadha. Atii kun gudda. Takkaa atii kun xiqqa. Nama gariin garree ka abbaa ilmaanii adeera ka ijoolleedhaan jiru. Ati guddaa hangafa abbaa keetiiti. Ati guddaa hangafa abbaa keetiiti. Abbaan kee maal qaba? Ilmaan dila qaba ka. Ijoolleen tun gaafa ati dhalte ijoolluma guddoo tanaa kanaan maal jaa? Mucaan kan kee guddaan kun maal jaa mucaa sanii? Eh? Adeere ja'aan. Mucaan kan kee guddaa ilmaan qabaa beeku. Ilmaan keetii fi obboleessa sii fi abbaa keetii wajji dhale karaa qaxxaamu. Sii fi abbaa keetii wajji dhale. Hayya mucaan keetii fi obboleessi kee maal walii ta'an? Adeera ka. Mucaan kan kee yogguunii fi gartee guddate mucaan asiin akaakoo juu isaan maal jedha? Mucaan sii asiin abbaa juu isaan maal jedha? Adeera. Immaa hiriyyaa takkaa guddaa jechu. Dhalaanis akka akkasiiti jechuudha. ما سوى المذكور من المحرمات فإن ظاهر لا يقتضي إباحة هذا الجميع لكن حديث الباب خصص عموم الآية ولا خلاف في تخصيص هذا العموم بهذا الحديث حديث غنى ولا فرق في ذلك بين الأمة والخالة حقيقة أو مجازا كأمات آبائها Laal, adaadaan tuni adaadaa abbaasii, adaadaa adaadaan abbaasii irra dhufuunis hin ta'u. Ati intala takka if jalaa qabdaami? Adaadaa abbaasii, adaadaan abbaasii eenyu? Jaartiin tanteetun jaarsa soddaa sii jiraa mire? Jaarsi soddaa san adaada qabaa mire? Adaada qaba. Obboleettii abbaa siiti immoo adaadaa gaafa jennu. Akkasiimi? Kaatee adaadaan abbaasii irra dhufuun hin ta'u. Takkaa hoo haboon ummaasii irra dhufuun hin ta'u. Ummaa jaartii teetii tana intala takkaan haboo jedha. Ummaan jaartii teetii tun. Hayya dhufuu hin dandeessu. Umuumuma kana gartee qabannee. Wayin alat darajaatuhunna. Haa darajaan isii olillee kuttu. Darajaan isii olillee kuttuun akkam. Min nasabin kaana zaalika ummin radaa'in. Fakullu shaksayni laa yajuuzu li'aadihima yatazawwaj. Haboo tana ji'a dhalootaatiin. Haboon tun ji'a luugaatiitiin. Haanillee taatu jechu. Amma adaadaa ta jettuun irra fiduudha dhorke. Ta jaartiin tanteetun adaadaa jettuuniitiitu intala qaba. Jaartii tantee tanaan ilmaan adaadaa sun maal jaaniin? Eh? Dubbiin addaa isii ba'u jirti. Bara akkanuma caqasuu miti akka nama zuurii tokkotti. Haasa'u jira silaa inuma caqafnaaya. Eh? Jaartii tanteen tun adaada qabdii mire adaadaa irra dhufuu dhoorkeemi. Adaadaa jaartii tanteetii tanaa dubra qabaan je. Dubrii. Adaadaan jaartii teetii tuni maal jaartii teetiin jaan? Eh? Eh? Intala eessumaatiifi? Bar adaaduma jaartii teetii tanaatiitu dubra qaba intala qaba. Isiin adaadaa jettiin jaartiin tantee intala sanii. Maal jaaniin jaartii teetiin ilmaan san? Dubriidha. Dubrii. Isiin sanis dhufuu ni dhoorkee jechuudha. Adaadaa dhufuu dhoorkee mire intalti adaadaatiis jechuudha. Haboo dhufuu dhoorkee mire? Intalti habootiis gartee jechuudha. Haboodha dhufuu dhoorkee mire? Haboo abbaa isiitiis jechuudha. Haboo ummaa isiitiis. Adaadaa abbaa isiitiis. Adaadaa ummaa isiitiis. Ballisi hidda godhiif jechu ji'aa hundaanuu. Firri karaa haadhaa sun karaa abbaa san bakka tana dhufu dhorke jechu. Haadha bilijtimaa wa ammaa bittafarruqi falaa ba'as. Isii tana hiiktee odaadaa isiitiin fuudha jettee hoo? Ni dandeessa dirreen dii ballo. Obboleeytuma isiin niin fuudha jettee hoo? Ni dandeessa. Haadha isii immoo abadal abidiinatti hin fuutu. Haadha jaartii tanteetii isii hiiktuus fuudhuu hin dandeessu. Osoo intala tana hin fuudhin yoo hooyyoollee taate niin fuudha jettee hoo? Wanti nagaya. Haayya ni dandeessa hooyyoollee taatu. Darajaan hadiisa kanaa maal ta'a muttafaqun alayhi hadiisa Bukaari ibn Miibbaasi. Deem. وعن عثمان رضي الله تعالى عنه قال صلى الله عليه وسلم ergaa rabbiin jedhe laa yankihu hin fuudhu almuurimu namni hajji harramate hin fuudhu walaa yunkihun illee hin heerumsiisu ifiin fuudhuun illee gartee hin kannu rawaahu muslim hadiisa muslimii baasi riwaayaa isaaf taate takkaaniin hin kadhatu ibni hibbaan inni dabalee Yaaboo isarraa illee walaa yukhxabu alay isarraa illee hin kadhatamu. Wali muslimin muslim ibni jira maymunata nafsiha وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال تزوج النبي صلى الله عليه وسلم ارجع ربي نفود ميمونة ميمونة نفود على جير رمتاته حديث بخاري من أمتو قبازي ولمسلم مسلم ابن جرا ميمونة نفسها Maymuunaa irraa odeeffame matuma isii irraa sallallahu alaihi wasallam ergaan guytaati yaaboo isiin hin fuudhe hoo halaaluni haala gartee halaal ta'een kaajjii hidhataan ta'e hin fuudhe hadiisa lama wal dhabe riwaayaa muslim ergaan rabbii laa yankihu hin fuudhu laa yankihu hin fuudhu muhurimeen nafyun bima'ana nahyi nafyun bima'ana nahyi laa yankihu al-muhurimu bifati harfa al-mudaari'ati min nakaa hin fuudhu muurimeen walaa yunkihu bidammihi min ankah hin fuusisuus hin fuudhu walaa yunkihu hin fuusisuus hin heerumsiisuus rawaahu muslim muslimii baase laa yankihu lmuhrimu walaa yunkah walaa yakxubu walaa yukhxabu hadiisni kun kitaabul hajjii keessa sii dabree jira hadiisni Usmaan kun Kitaabul Hajjii keessa raqmii 700 fi laala kaa taqriira achiin gad hiima kana bichaa qaba. Hadiisni kun nuuf dabre Muslim taqaddama taqriijuhu raqmii 700 fi. 33tti. وفي رواية ولا يخطب في كتاب إلا قولوا ولا يخطب عليه، والمراد أنه لا يخطب أحد منه وليته ta inni gartee abbaatti ta'e ka Meymuunaa irraa odeeyfame. Walaa yakxubuun mataa isaatiif dhalaan kadhatuun, walaa yuxxabu alayhi jechuun intala qaba namni niis dhufee irraa kadhachuun ta'u, ka duraa hin fuudhu, namallee hin fuusisu, ifiin kadhatu, namnillee irraa kadhachuun ta'u. Hadiisni kunii fi Abdallaa ilma Abbaas wal dhaba. Jammi isaa achi gaditti haasaweetiin jira kitaabolee jibballisee. Tazawwaja nabiyyu Meeymuunaa wa muhrimun, jammi kamiin jechi keessatti achi gaditti maaliin je? Laal, tartiibumaan an itti himeen hima. Akkaataa meeqattiin jammii godhe? Dura lakkoofsarra walaa galu. Akkaataa meeqaan jedhe? Mee harka baase ka sadii jiru. Harka sadii ofi sadii. Baatee hajjii keessa seenaa alatee fuudhee, hayya, wawa halaaluni. Galchi gaanu hin galle, alaa baatee jeessa seenaa ta'een fuudhe jechuudha. Kam hadiisa kamtu akkas dallan? Fatanaa wal akkumatti akkana finne malee zamana fatanaa dhabne. Oofa kaa. Maali gaa gafgafi? Harka baasaa mee ka biroo ka deebisu. Harka naggootaniif hin jira. Haa deebisu. Takka keessa fuudhee jechuudha. Hadiisa kami san? Hadiisni Meymuunaa kun woo muurimun jechuun baatii hajjii keessa seenaa ala ta'een fuudhee. Laa yanki hadiisni duraa too. Hadiisni duraa too. Akkaataa meeqattiin irraa jawwabe jechi? Eh? Sadeen. Eh. Abi haati oduu isiidha, Meymuudhaadha, isiin eegee ifirraa odeessite. Wasaa'ibul qissati adra min gayri, nama biroorra isiin beeka. Isiin kunoo haalaan an halaal ta'eeni osoo hajjiin harramatin na fuudhee jette. Ayya. Ayya. Sadeen guuttee. Afeetii jira. Naa hafe akkiniin itti irraa jawwa. Geeyfatte atillee. Eenyu gamana ana jaa. Harka ol baas. Asiyyaa hin jenne. Kabiroo mee hin dabar. Riwaayaa. Ergaan Rabbii Meymuunaa wahuwa muhrimun, tazawwaja nabiyyu Meymuunata wahuwa halaal jee moo maal jee? ولمسلم عن ميمونة نفسها أن النبي تزوجها وهو حلال. رواية إسي تناتيتو أكثر الرهدولا. Riwaayaa eenyuurra? Riwaayaa Abdallaa ilma Abbaas. Tan akkam jettu? Tazawwaja Meymuunaa wa huwa muhrimun ta jetturra. Haaya, akkanatti caliin kun waa isin hin baasu. Ta achi gadi dabarsine san jammii achii san yoo achi katabdanii jiraattan. Armarraas fidaa kataba. Waan achi gadi dabarsite san guutuu armarraas fidii katabi. Amma asuma dhaabi. Hin sheeku loleetiin jira.